Kiliif Maltiimiidiyaa. Ashama harka fuunee akkam jirtan kabajamtootaa fi jaallatamtoota maatiiwwan Hiliif Maltiimiidiyaa kabiyya keessaa kan biyyaan ala teessanii nu daawwattan hundi keessanuu akkam jirtan jenneetiin jira. Egaan kun qophii addaa handhuura Oromiyaa magaalaa Finfinnee irraa kiiloomeetira 105 qaxxaamurree magaalaa bareedduu magaalaa jaalatamtuu fi filatamtuu jireenyaaf hedduu nama hawwatu magaalaa Adaamaatti argamna. Akkuma beekamu sirna hajjii hijiraa 1440 uummanni musliimaa kaabaa kibba bahaa dhiyaarraa socho'ee sirna hajjii yaamicha mootummaa yookaan dhiibbaa mootummaa kamiin alatti rabbiif bitamuudhaaf karaa magaalaa Makkaatti imaluu isaanii ni beekama. Akkasuma isaan keessaa warroota hajjii gochuudhaaf bara baranaa kana biyya keenya irraa gara biyya Makkaatti imalan Jeneraal Kamaal Galchuu ilmaan Oromoodha biyya Sucuud Arabiyaa magaalaa Makkaa keessatti argaman hayyuu Oromoodhaaf jiraachaa ture jiruu fi dhiisee isaan simachuudhaaf jecha qophii magaalaa Makkaatti qophaa'e akka milkoofneef shirri diina guddaa xaxee ijoolleen teenya sagantaan hafuu qofa osoo hin taane haga mana hidhaa shumeeziitti ergamanii achi turan waan ta'eef guyyaa har'aa shamarran keenya cinaa keessatti argamanii isaan simanneetiin jirra yaada gabaabaa isaa wajjin goonaa nu wajjin turtii gaarii isin jenna. Jajjabaa fi laafaa jayinootaa fi miinaa goseetu baadhattee. Tuuta haajaa dunyaa tuutti tun addumaa yoomnuu wal fakkaatte. Tuuta haajaa dunyaa. Maqaan kiyyaa Dammaa Seeffaddiin jedhama. Waggaa 6dha. Waggaa 6n jiraadhe kana keessatti lammii keenya mataa ol qabatee biyya sana keessa jiraatu argeen beeku dhugaa dubbachuuf taana. Namni seera qabus akkuma seera hin qabnetti kan reebamaa jiraatu. Namni seera hin qabne silaayyuu sanaa gadi. Namoota simannaa sanarratti rakkina uumame sanaan wal qabatee to'annoo mootummaa Saawud Arabiyaa jala oolan keessaadha. Egaa haalli uumame akkuma miidiyaa hawaasaa irrattis argaa turre akkuma warri achi jirrus qaamaan argaa fi dhagaa turretti haala baay'ee nama gaddisiisudha. Kuni waan baay'ee nama gaddisiisu ta'uu keessaa immoo namnummaan keenya namnummaan akka nuyi gocha akkasii kana nurratti raawwachuu isaa immoo daraan nama gaddisiisa. Lafee santawaa wayiin dhaanii miti waliin dhaanii cabsuu jedha Oromoon. Akkuma duratti ormillee numa waliin nu dhahee nu cabsee nu sakaaletti har'as uummanni keenya namni keenya wallaalaan keenya sanuma aadaa godhateetti wal cabsuu wal dha'uu irratti argama. Egaa haalli Makkatti uumames kan gaafas ijoollee dhiiraa fi shamarranii hujjaajotas dabalatee namoota keenya gugurdaa hedduudha poolisiin mootummaa Saawud Arabiyaa kan reebaa turani. Keessumaa ijoollee dhiiraa fi namoota hujjaajotaaf sirna hajjiif garas turan manguddoo baay'ee nu jala reebaa turani. Haa ta'u kuni homaayyuu miti waan ilma namaa mudatu waan ta'eef immoo kana Oromotu nu godhe waan ta'eef daraan waan baay'ee nama dhukkubsuudha. Ta'us akka karoorfame isaanii galma hin geenne tokko dhimma kana yoo maaliif raawwatame nuti badii dalaguuf miti kan walitti qabamne obbolaa keenya nagaa jechuufi maaliif kun raawwatame jennee mootummaa Saawud Arabiyaa poolisoota achitti nu hidhan ennaa gaafannu nuyi miti ka waa isin godhe namuma akka keessanittu nu erge kanaafuu wal ajiifadhaa malee nuun ajiifatinaa nuun jechaa turan. Ijoolleen biyya Arabaa yoo miidiyaas ta'ee namoota uummata buqqaanis ta'ee gargaaruu irratti namni isaan dursu hin jiru dhugaa dubbachuuf yoo soba dubbadha faanina qabuu dandeessan yoo isaan rakkatan garuu namni isaan qaqqabu hin jiru kuni maaliif akka ta'e anumaaf iyyuu gaafiidha. Fakkeenya fudhachuu dandeenya miidiyaa biyya kana keessatti sagalee uummataatuuf hin jedhan tokko tokko miidiyaalee kanneen warri gargaaree ol kaase dhugumatti uummata warra lixaa kana jiraatu irraa uummata warra Eeziyaa ijoollee biyya Arabaa jiraatanidha kan gargaaranii ciqilee ta'aniif ol kaasan. Garuu iyyuu rakkoon ijoollee kanaa ol kaafamee miidiyaa kanarratti dubbatamuun dhabuu isaa maaliif akka ta'e anaaf iyyuu gaafiidha. Gaafa gargaarsaa nu barbaadu gaafa nuti rakkannee gargaaramuu barbaannu garuu nu dheessu. Ija dunuunfatanii dhuma akkuma waan tokko uumamin itti nu dheessu komiin nuti miidiyaalee mootummaa fi miidiyaalee dhuunfaa biyya kana keessatti argaman hundarraa qabnu tokko isa kanaadha. Gaafa gargaarsaa maaf nu barbaadu. Gaafa nuti rakkanne immoo maaf nu dheessu? Atiin gaafsan achi buqqaanee Oromoo maraanuu akka wal arginu nu taasise. Hundaafuu sharriin gammachuun gaafsan nu gammannee gaddatti nu jijjiiramte. Haa ta'u garuu gammachuun wanti taateen gaafsan nurratti raawwatee akka har'a tokko taanee wal arginee jabeeffannee wal qabannu nu godhe. Namni tokko yoo waa dalage nama jabeessa malee nama hin laaffisu ka keessaa anas natti dhagaamee na gaddisiise. Ilmi Oromoo irratti hojjechuudha. Saba Oromoo ta'anii saba Oromoo irratti hojjechuudha. Silaa osoo danda'ame walirra hojjechuu irra waliin hojjechuutu irra nama baasa. Inni miidiyaa garaagaraa irra jirtanis akkasumas miidiyaan keenya kanarra qarqaarree keenya jennee guddifannee waloodhaan waliidhaan bira dhaabbanne suni hadha nu biraa dhabamuu isaatiif gadda hedduutu natti dhaga'ame. Kalee sagalee uummata Oromoo ta'ee uummanni Oromoo gad dhaabbatee akka inni hin garuu mootummaan gurra nurraa qabachuun kun gaarii miti. Mootummaanis akka ija banatee gurrallee banatee nu dhageeffatu akkasumas miidiyaan OMN eessa jirtu yeroo kam nu fayyaddu yeroo kam isin galteen har'a nutti galtee teessanii miti eessa jirtan. Hadha uummata biyya saniittu iddaan dhaabee miidiyaan kun akka miidiyaa ta'u gahee shoora guddaa kan taphate nu'uudha yoo jedhe ittiin qaanfadhu. Maaliif waan dalanne waan goone waan beennuuf jechuudha. Isin duubatti dhiyeessuu osoo hin taane irbuu kaleessa walii seenne san irraa maaf dhiyeessitan gamanaan hayyoota gaazexeessotas akkasumas hayyuu kennaa itti gaafatamaa OMN gamanaan akka isaanis naa dhagaan fedha. Wanni galateeffachuu barbaadu warri nu simatanii fi akkasumas waldaa Sikkoo Mandoo fi harka dubartoota harka muraanolee baay'ee galatooffanna. Akkasumas warra dhufan nu simatanii fi warra dhuunfallee nu bira dhaabbatan baay'ee galatoonfanna. Miidiyaa kanallee maqaa isaallee beekuu baay'ee ni galateeffanna. Baay'ee wanta nama gaddisiisu. Garuu miidiyaan kennallee miidiyaan fakkeenyaaf ijoolleen Suudi Arabiyaa takkaa buqqaatota taatee miidiyaa taatee takkaa irraa harka duubatti qabatanii hin beekan. Qarqaaraa turan, wajji rakkataa turan, wajji cinqamaa turre akka ijoollee Suudi Arabiyaatti takkaa namni nama qarqaara jedhee ani garuu akka kootitti yaadu. Fakkeenyaaf ani waraqaa OMN hin qaba. Yeroo 2 3 qarqaaraa ture, waggaa 5 6 qarqaaraa ture. Isaan hedataan ture. Dhufanii nu simatanii, dhufanii nu qarqaaranii jedheetiin sagalee nuuf ta'an jedheetiin hedataa ture. Biraa dhabuu kenna baay'een itti gadde. Miidiyaa hiliif baay'ee galatoomaa isiniin jedha. Biyya Saudi Arabiyaatti shirri adda addaa irratti hojjetame waan admalee ta'ee fi ilma namaa irratti dhiibbaa of keessaa qabu irratti dalagame kara biyya isaanii haala sirriin taaneen asitti galanidha. Kanneen jara simachuu fi dhufnee sagantaa kanarratti argamna. Ani wanni jechuu barbaadu tokkoffaa baga nagahaan warri asitti dhuftan nagahaan dhuftanii kun ammoo waldaaleen adda addaa mootummaa ta'ee miti mootummaan uummata kanaaf fuuldura gurmeessitanii qarqaarsa adda addaa akka gootaniif warri miidiyaallee hordoftanii sagalee akka taataniif dhaamsa dabarsaa. Nu mana marii Sikkoo Mandoo irraa bakka kanatti argamna. Akkasumas waldaa dubartoota aanolee kuwwanis namoonni adda addaa bakka kanatti argamanii waan kanarratti nu hirmaannee jirra. Komii isaan jiru kanallee qaamni mootummaas ta'ee miti mootummaan dhagahee furmaata akka godhu dhaamsa dabarsuu barbaada. Galatoomaa isiniin jedha. Kabajamtootaa fi jaallatamtoota maatiiwwan Hilii fi Maltiimiidiyaa kan taatan hundinuu biyya keessaa kan biyyaan ala jirtanii sagantaa keenya guyyaa har'aa nu daawwachaa jirtan akkuma jalqaba irratti isiniif beeksise namoota viidiyoo amma baratanii fi handhuura Oromiyaa magaalaa Finfinnee irraa gara kiiloomeetira 105 qaxxaamurree magaalaa bareedduu kabajamtuu jaallatamtu magaalaa Adaamaatti argamna. Ijoollee teenya Shira Dinaatiin magaalaa Makkaatti simannaa Birgiidir Haaji Kamaal galchuu irratti qabamanii hidhamanii mana hidhaa shumees turan yaadaa fi akkasuma qaama isaan kumatan qaama isaan galateeffatanii fi waan isaanitti dhagahame isaan gaafanneetiin jirra. Egaan sagantaa kanaa kan wal dura duuba isin qindeesse isin beeksisaa isin wajjin ture ani obboleessa sana Haayidar Abdii Bilisummaati ogeessa kaameraa Naafil wajjin ta'uudhaan hanga sagantaa biraatti walitti nuti nagaan nuuf tura. Addunyaan tun khurfoo waa hedduun dabartee. Addunyaan tun khurfoo waa hedduun dabartee. Hilif Media.